Maqaan keessanii jiru. Yeekan jedhama. Sarara bitanii. Asii majaadha. Maaltu isiniiftaan galanni keessan maali? Galanni kiyyaa galata gurguddaadha. Misikirinatiin kiyya guddaadha. Yesus gooftadha. Namni tokkochi akka teessan hin barbaadu. Galata gurguddaan naaf ta'e ka'aa dhaabbadha. Dinqii waaqayyootaan isinitti masakkara. Misikirinatiin kiyya isa du'atti jiru jidduu jiru. Daa'imni kiyya Eliyaas kan jedhamu dhaloota irraanii gaafa dhalatu du'ee sa'aatii 2 ture waaqayyoo wangeela arbanyaa isa godhuudhaaf hin fayye. Erga fayyee asitti seexanii waan kaayyoo guddaa irratti baase. Daa'imni koo erga dhalatee waggaa 15 ga'ee hin fincaa'u. Fincaan isaa xabbitaatu bu'a. Firaafillee biyyaafillee akeelifillee hin qooqillishii kan ta'e. Wanti sodaan hin jiru waaqayyo waan naaf hojjate. Baay'eetiin tasa qayyaa ture. Haadha koo du'a koo barbaaddaanaan jedhe. Akiinis si geessan jedhaani gizee hundaan hassoba. Garuu duun immoo ijoollee kootii waan naqan ta'eefi. Hin danda'amu akiimidhaaf duudhaa fayyisuu waan hin dandeenyeefi. Daa'imni koo hin du'a jedhee keessi koo madaa ture. Gaaf tokko cheerchii kanarratti paaster Gizaachoon nabiyyi nama waaqaa kan ta'e garuu gadameessa kootii ba'e gizee hunda firatu masakkara jedhinaa maalaneef naaf ta'e. Bishaan irratti kadhachaa ture. Bishaan kun jaaman kan itti fayyu namni qabattaloo jiraatu. Duudaan kan itti fayyu. Dhibamaa hundumtuu kan ittiin hiikkatu. Daa'immanii foo kennitan wanti xiqqoodhaan kennaafii jedhe. Yoo nan galu haadha koo kan duraatiin raafincaan koo bu'uu dadhabe hamma dhiiga bu'anaan jedhe daa'imni koo. Bishaan saphuudhaan kenneefi. Qaddoon xigganaa tokko malee waaqayyo duudaa fayyise. Daa'imni koo dootiin hin beeka wajjin maasaa dhaqee sa'aatii tokko ol dhaabbata daa'imni kun jedhee galee boo'e. Waaqayyo naa fayyise. Maalalee guddaa naaf hojjate. Isa kana hojjateefi ifa nuuf ta'e madda ifa waaqayyo as nuu dhaabeefi eebbisa ifa kana isaafan kenna. Kana caala waaqayyo dinqii akka isarraan hojjatu anaa maalalee ta'e dooftarii tokko malee nafti isaa nuu banamuun anaaf waan guddaa ta'e bishaan kadhatame. Kana warri dhageessa waaqayyoodhaaf galata guddaa yeroo itti kennu qaba. Ammaan booda dudda koo duuban laalu ani waaqayyoof kenneera. Warri kana dhageessan hunduu naa gammadaa ililcha. Warri kana dhageessan waaqayyoof galata yeroo itti kennu ta'a.